አፈቅርሻለሁ። በጣም ነው የማፈቅርሽ። ፍራንክ እያረከኝ ነው ጌታ። እመቤቴን አይደል? ፍራንክ እያረከኝ ነው። እግዚአብሔርን ጌታን ፍራንክ እያረከኝ ነው። በእግዚአብሔር እረፍ በቃ። ብሩኬ ዛሬ ልዩ ቀን dhugaa rabbi dubbachuuf jalqaba irratti alhamdulillahi rabbil alamin dhugaa rabbi dubbachuuf haasaa kana afaan burraa keessaa dhagoo kiyyatti akka nama bishaan dhugee qabbanaa itti keessa kiyyaana qabbanaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee qaqqaaliiwwan masaal kee rakkamoota nagaa keessanii bakka rabbi nagaan olfatee waytii kanaa sin geedda sin jedha mara keessanuu bakka jirtanitti nagaa firaawwanni rabbi sin irraa jiraatan jajjaraqonni irra maal ta'anii dhufan dhugaa rabbi dubbachuuf jalqaba irratti ilma namaa bituu hin taane rabbiif galata galcha warabbal kabaa jechuudha. Ollachiisaan ana turuu kentaa akka yana godhe waan isaaf beekuun uyuu abbaa koo wallaahi laasim ilmoon durbaa tokko waggaa lamaa miti ji'a lama namaa wajjin deemuun baay'ee ulfaataadha wallaahi billaahi jechuudha. Burraa dhiirris immoo of qabee of jabeessee dubartii tokko wajjin guyyaa lamaan buluu jechuudha. Garuu waa hedduu dabarfatanii waggaa lama guutuu miidiyaa kanarratti burukkee jedhi jennaan akka waan boorsaa keessa kaayee akka waan bollootti qabbaree utuu hin jedhin harra baasee afaqiraallo inna keenyaan ankitti hootin yarara wallaahi zanuman zallale matbaga keessatti warabbal kaaba Arsenaal waa hedduu nuuf fidee dhufe dhugaa rabbi Arsenaal barana waancaa nyaachuun gurraatti illee onnee hore dhugaa rabbi dubbachuuf alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ayimiin jalqaba irratti ilmoon durbaa tokko dhiifamaa fi jaalala adda jettee addan deebiftu ibsum hin jiru. Har'a jaalala gaafatamtee adda sin jaaladhettee hin deebiftu. Har'a dhiifama gaafatamtee adda dhiifama hin gootu. Bu'aa fatanaa hedduu dabarfatte jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf waa hedduu dabarfanneerraa waa hedduu fattanamneerraa wallollee hamma adda ba'uu geenyeerra hatta ayimiin hawaasa anaa walloltee hawaasa geesseetti hawaasa dhaqee deebiseera. Garuu dubbii kana nageenya miidiyaa irratti waan hin baane jechuudha. Waan jirrachitti citii qaban kana hunda dabarfatanii kana hunda mokkoramanii kana hunda fatanamanii guyyaa irraa ga'an. Guyyaan irraa immoo guyyaa liyyuu guyyaa ciriirii jennaan kuri kanaan namatti birmatu warabbal kaabaa jechuudha. Alhamdulillah wallahi alhamdulillah rabbil alamin faaruun kan rabbiiti. Wallahi keessa kiyyaan hin gammade maal akka ta'e hin beeku malee keessa kiyyaan na gammade burra waa tokko silmaa yoo daffarani malee inni baanu hadda kaameeraa laalu gama sana laalaa mataa isaa achi dabsee ayimiin immoo bormarsiisii immoo gammachuudhaan nageenya rabbi nu haa taasisu. Maaliif ilmi namaa gammachuu deemsifatu yaani okay normaali mucaan kun wajjin jiraachuun jiraan beet ena dhiirri dhufe akka inni jaallatu hin beekna akka inni ayimiin balaan ayimiin achi namni inni jaallatu akka hin jirre hin beekna shamarran akkuma inni jedhu shamarran anatti dhufanu xiqimiidhaaf malee anaaf jaalala kootiif miti ayimiin anaaf waa hundaa ayimiin haa jettee wajjin jammartee amma gubee harraa geessee jechuudha. Kanaafuu waa hedduu fatanamanii waa hedduu mokkoramanii hadda wal bada qabanii adda ga'an. Har'a garuu waan kana gaafachuun ulfaataadha. Burra kaleessa koo hundahum jetteetti bar anin beeku burukee faayimii mana kilaasii narraa jijjiiran kilaasii sitti galan jechuudha. Kilaasiitti galuuf kilaasii sitti nama lamaan jechuudha. Anin beeku isa cachiisin hin taa'ibanu jarri. Dhugaa rabbi kaleessa koo kilaasii kan koo qayyaramee anin beeku kan qayyaree burraa fi miftaadha achi na baasaniiru kilaasiin kan koo zigzig nyaanyu ta'ee jira jette. Kana booddee boora babal'aa isaanii irra yoo wajjin bulles beekan beeku adda waan hin dubbadullee harkaa badee jira warra volkaaba araara shoolee Asha wayna dawman mulai beeku. Alhamdulillah farum kan rabbiti wallahi.